Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota koo nagaa fayyaan isiniif haa ta'u jechaa dhimmoonni guyyaa irratti mari'annu dhimma namoota baay'ee yaaddessu molummaa yookaan kufuu rifeensaa kan ilaallatu ta'a. Akkasumas furmaanni isaa maal akka ta'e irratti mari'anna jechuudha. Viidiyoo kana hanga dhumaatti hordofuun sabiskiraayib gochuus hin dagatinaa. Kooment, laayik, sheer gochuudhaan mana kana bira akka dhaabbattan. Mee maalummaa moluurraa moluu jechuun maal akka ta'e dursinee ilaaluu dandeenya. Moluun egaa molummaa dhaalaa yookaan immoo androojeneetik alopeeshiyaa kan jedhamu molummaa dhaalaa maal akka ta'e gabaabaatti ilaaluu dandeenya. Kunis dhaala sanyiitiin yookaan immoo akaakayyuurraa abbaarraa kan dhalootatti jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Abbaan yookaan akaakayyuun yoo moluudha ta'e jiinii sana keessa yoo moluun jiraate gara ilmaatti darba jechuudha. Kun baay'inaan eenyu irratti mul'ata? Ijoollee dhiiraa irratti kan mul'atu jechuudha. Dubartoota irratti osoo hin taane ijoollee dhiiraa irratti baay'inaan mul'ata jechuudha. Dhiira keessatti egaa rifeensi bifa maa uumee akka jalqabu taasisa jechuudha. Bifa maa jechuun addarra kan jiru kuni gara keessaatti akka seenu taasisa jechuudha. Dubartoota biratti immoo rifeensi qallachaa akka deemu yookaan gubbaarraa gad akka naphachaa deemu taasisa. Baay'inaan garuu kan inni mul'atu warreen dhiiraa irratti jechuudha. Sababoonni gurguddoon namni tokko ittiin molachuu danda'u kanneen akka jeenetiks yookaan dhaala sanyii kan jenne duratti abbaa yookaan akaakayyuurra yoo jiraate dhaloota dhufuuf ni darba jechuudha. Dhaala sanyiitiin dhufuu danda'a. Akkasumas hormoonii DHT dihaayidirootestosteroon hormooniin dhiiraa rifeensa keenyaa keessaa akkamittiin akka dadhabsu ibsa jechuudha. Kan biroon nyaata. Sababoonni gurguddoon namni tokko ittiin molachuu danda'u keessaa inni sadaffaan nyaata. Hir'ina ayiranii fi viitaaminoota pirootiinoota jechuudha. Inni biroon dhiphina yookaan istireesii yaaddoo keessaa garmalee rifeensa akka kuffisu taasisa yookaan rifeensi akka caccabu ni taasisa jechuudha. Akka qorannoowwan garaagaraa mirkaneessanitti namni tokko guyyaatti rifeensa 50 hanga 100 dhabee oola jechuudha. Kana jechuun immoo avreejiidhaan gaafa laalamu sababoota kanneen dabalatee gara molummaatti yookaan rifeensa keenya guutummaatti dhabuu nu geessa jechuudha. Furmaatii fi ittisi nuti gochuu qabnu nyaata pirootiinii fi viitaaminii qabu nyaachuu, qorichoota beekamoo yookaan kanneen akka miinoksiidil and faayinistraayid kan ogeessa fayyaatiin qoratamu. Miinoksiidil kan jennu qorichi kun lachanuu molummaa yookaan androojeneetik alopeeshiyaa ittisuudhaaf addunyaa irratti beekamoodha. Qorannoon mirkaneeffamanidha jechuudha. Haa ta'u malee akkaataa itti hojjetanii fi miidhaa yookaan saayid effeektii isaan qaban garaagarummaa qaba. Mee fakkeenyaaf tokko tokkoon ilaallu. Miinoksiidil yookaan fakkeenyaaf roggaa'in qorichi kun baay'inaan bifa dhangala'aa yookaan liikwiidii fi yookaan hoomoo yookaan foomaa ta'ee gogaa mataa irratti kan dibamudha jechuudha. Miinoksiidiliin kun gogaa irratti dibama. Hojiin isaa immoo hidda dhiigaa gogaa mataa jalatti argaman babal'isuu, dhiigni oksiijinii fi sooranni baay'inaan gara boolla rifeensaa yookaan fooliikilii akka deemu godha. Kunis rifeensa qallatee akka jabaatuu fi inni kufe akka deebi'ee biqilu gargaara jechuudha. Akkaataan fayyadamaa immoo guyyaa 2 yookaan ganamaa fi galgala bakka rifeensi irraa kufetti ni dibama jechuudha. Miidhaan isaa yookaan saayid effeektii inni qabus ni jira. Egaa wanti kamiyyuu akkuma faayidaa qabu miidhaas ni qaba waan ta'eef saayid effeektii inni qabu gogaan mataa cittaa'uu yookaan diimachuu danda'a. Yeroo jalqabaa fayyadamuun jalqabdu rifeensi keenya egaa dulloome hundi waan kufuuf rifeensi koo caalaatti kufa jettee yaadda'uu hin qabdu jechuudha. Kana jechuun yeroo jalqabaa akka dibanneen osoo hin taane rifeensi dulloome waan kufuuf maaliif boolla sana waan bal'isuuf rifeensi haaraan akka biqiluuf haala mijeessaa waan ta'eef rifeensi dulloome dirqama ni kufa jechuudha. Kanaaf yeroo kana dibannu mallattoo akkasii waan arginuuf rifeensi koo sababan kana fayyadame yookaan qoricha kana fayyadameef kufe jennee yaaduu hin qabnu jechuudha. Inni biroon faayinistraayid kan jedhamu
Fakkeenyaaf qoricha Propecia. Qorichi kun egaa bifa kiniiniitiin liqeeffama jechuudha. Garaagarummaan isaanii maa inni qorichi Minoxidil kan jennu kun bifa dhoqonaa yookaan bifa liquidiitiin kan mataatti dibamudha jechuudha. Finasteride kan jennu immoo kan kiniiniitiin yookaan bifa taabileetiitiin fudhannudha jechuudha. Hojiin isaaniillee garaagara. Ji'oota isaanii yookaan faayidaa isaan yeroo isaan itti kennan illee garaagarummaa ni qaba. Kan fakkeenyaaf kan Minoxidilii kun ji'a 3 hanga 6 fudhachuu danda'a jechuudha jijjiirama fiduudhaaf yeroo inni itti bu'aa kennu. Finestiridiin kun immoo yeroo inni itti bu'aa kennuu danda'u ji'a 6 hanga waggaa 1 ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf garaagarummaa yeroo illee ni qabu bu'aa caala. Hojiin isaa immoo finestiridiin kun hormoonii DHT yookaan hormoonii boolla rifeensaa kuffisiisu jedhamu akka qaama keessatti hin uumamne dhoowwa jechuudha. Molummaa dhiiraa keessatti sababni guddaan DHT dha. Akkuma duratti kaasne dihydrotestosterone kan jennu jechuudha. Hormooniin egaa hormooniin saalaa pirojesteroonii fi testosteroonii kan jennu kan dhiira keessatti argamu kun testosteroonii yoo jennu kan dubara keessaa immoo pirojesteroonii jechuudha. Kanaaf DHT'n qaama keessatti yoo baay'ate dihydrotestosterooniin kun yoo baay'ate kufuu rifeensaatiif sababa guddaa waan ta'uuf isa dhorka jechuudha akka inni qaama keessa hin baay'anne jechuudha. Kanaaf qorichi kun molummaa dhaabuuf baay'ee humna qaba jechuudha. Qorichi finestiridiin kun yookaan bifa kiniiniitiin kan fudhannu kun molummaa dhaabuutiif gahee guddaa qaba jechuudha. Akkaataan fayyadamaa guyyaatti kiniinii tokko liqinfama. Sun Minoxidiliin kan jennu kun hin dibatama. Guyyaatti ganamaaf galgala yeroo 2 dibatama. Kun immoo guyyaatti kiniinii tokko liqinfama jechuudha. Miidhaan isaa yookaan side effectisiin finestiridii kun qorichi kun hormoonii irratti waan hojjetuuf dhiirri tokko irratti fedhii walqunnamtii saalaa hir'isuu danda'a jechuudha. Hormoonii irratti waan hojjetuuf hormoonii walqunnamtii saalaa hir'isuu ni danda'a jechuudha. Dubartoota ulfaa ta'aniif baay'ee sodaachisaadha. Harkaan iyyuu tuquun qaban jechuudha isaan. Prescription yookaan immoo daangeffama inni qabu dubartoota ulfaatiif wantoota dhorkaman keessaa isa tokko jechuudha finestiridiin kun. Garaagarummaa isaan qaban egaa bifa chaartiitiin gabateetiin ilaaluu dandeenya. Minoxidil finestiridiin kun tokkoffaa amalli isaa akkamiin fudhatama kan jedhuu fi gogaa irratti dibama minoxidiliin. Finestiridiin kun immoo kiniiniin liqinfamaa eenyuuf ta'a kan jedhuuf immoo minoxidiliin dhiiraafis dubaraafis ni ta'a. Finestiridiin immoo akkuma duratti dubbanne dubartoota ulfaa waan hin taaneef dhiira qofaaf kan ta'udha jechuudha. Side effect guddaa kan qabu finestiridii kanaadha jechuudha. Tokkoffaa dubartoota ulfaaf yookaan dubartootaaf faayidaa guddaan qabu yookaan miidhaa qaba. Dhiirotaaf immoo hormoonii saalaa wajjin wal qabatu fedhii saalaa hir'isuu waan danda'uuf dhiibbaa guddaa qabaachuu danda'a jechuudha jireenya isaanii irratti. Kanaaf walumaa gala minoxidiliin faayidaa guddaa qaba. Hojiin isaa immoo minoxidiliin dhiiga gara rifeensaa geessa. Finestiridiin immoo hormoonii DHT dhoowwa jechuudha. Yeroo baay'ee egaa yeroo isaan itti bu'aa kennuu danda'an minoxidiliin kun yeroo gabaabaa keessatti garaagarummaan isaa ji'a 3 hanga 6 gidduutti finestiridiin immoo ji'a 6 hanga 12 gidduutti jechuudha yeroo inni itti bu'aa kennuu danda'u jechuudha. Kanaaf egaa furmaanni maali kan jedhuufi furmaanni isaa maali kan jedhuufi qorichoota beekamoo minoxidilii fi finestiridii ogeessa fayyaa mariisisuun fayyadamuudha jechuudha. Mariisisuudhaan fayyadamuudha. Inni biroon mataa qulqullinaan eeggachuu fi dhiphina hir'isuudha. Mataa keenya rifeensa keenya qulqullina isaa sirriitti eeguu fi dhiphina hir'isuudha jechuudha. Molummaan uumama ta'us yeroon irratti dammaquun guddina isaa suuta jechisiisuun ni danda'ama. Guutummaa guutuutti moluu dhaabuun hin danda'amu. Garuu yeroodhaan irratti dammaqne wantoota armaan olitti tarreessine kana yoo raawwanne molummaa saffisni ittiin rifeensi keenya molatu kana maal gochuu dandeenya? Hir'isuu dandeenya jechuudha. Kanaaf dursinee otoo inni nuun dursin
irratti dammaquun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Mee isin keessaa egaa namni qoricha daawwattoo tokko mee isin keessaa namni qoricha rifeensa fayyadamee bu'aa gaarii argate yoo jiraate koomentii irra nu barreessaa. Akkasumas immoo laayik kooment sheer gochuudhaan nu bira dhaabbadhaa mana kana guddisnu sabiskiraayibiidhaan. Viidiyoo biraan amma walitti deebinutti nagaan naa tura. Yeroo gaarii qabaadhaa.